Akkam jirtu daawwattoota keenya dhimma hiriira mormii Ameerikaa magaalaa Washington DC'tti hawaasa Oromoo Washingtonii fi naannawa isheetiin qophaa'e irratti xiyyeeffachuun gabaasa qabannee dhiyaanneerraa nu waliin turaan afeerraa keenya. Ajjechaa fi hidhaa uummata Oromoo irratti mootummaa Itiyoophiyaatiin raawwachaa jiru balaaleffachuun hiriira mormii jaarmiyaaleen hawaasa Oromoo Washingtonii fi naannawa ishee qopheessan guyyaa har'aa geggeeffamee ooleera. Hiriira mormii kanarratti hawaasni Oromoo biyyoota adda addaa keessa jiraatan kabaja hundeeffama waggaa 50ffaa waldaa Maccaaftuu Lamaa irratti hirmaachuuf dhufanii fi yaa'ii waggaa kan waldaa qorannoo Oromoo tibba kana taa'amu irratti hirmaachuuf dhufan qooda fudhataniiru. Riippoortarri keenya Kadroo Elemoo sirna hiriiraa kanarratti argamuun namoota hiriira mormii kanarratti hirmaatan tokko tokko dubbisee jira. Obbo Dirribii Dameessaa Pirezidaantii Maccaaftuu Lamaa Kaduraanii mee asitti argamtanii hiriira kan gubbaatti har'a hirmaachaa jirtanii kaayoon hiriira keessanii kun maalidha? Waggaa 50ffaa waldaa Maccaaftuu Lamaa itti hundaa'ee biyya keessatti ayyaaneffachuu wanta hin dandeenyeef biyya kanatti Oromoon as jiran qindeessanii akkan irratti argamu na waamanii kanumaaniin dhufee ayyaana kana irratti argame. Waggaa 50ffaa kabajuu qofallee osoo hin taane as mootummaa Ameerikaa birallee dhuftanii waa'ee mirga ilmaan namaa biyya Itoophiyaa keessa deemuu ilaalchisee iyyannoo galfattanii iyyannoon sun qabiyyeensa maal? Boordii warra asiirutu galchee qabiyyeen sun mirgi Oromoo haa eegamu. Pilaaniin amma bahe kunillee ittumaan Oromoo buqqisuu fi Oromoo irra miidhaan jiru haa dhaabatu. Mirgi namaa biyya keessatti haa eegamu. Abbaan biyyummaa keenya mirgi keenya akka namaatti haa ilaalamnudha. Qabiyyeen isaa wanta kanaati. Waggaa 50ffaa Maccaaftuu Lamaa biyya Itoophiyaa keessa kabajuu hin danda'in as Ameerikaa dhuftanii waan kabajdanii fi miirii isinii dhagahame Oromoo biyya alaatiin wal gartanii maal isinii dhagahame? Guddaa itti gammade. Waldaan Maccaaftuu Lamaa karaa tokko yoo awwaalan karaa tokko lata. Galmee irraa miti galmeen Maccaaftuu Lamaa laphee Oromoo keessa waan jiruuf achitti gannu qabanis karaa kana latee kanaaf isa asiimmoo danda'anii gadi hin qabanii. Waldaa Maccaaftuu Lamaa jechuun eenyummaa Oromoo jechuudha. Tokkummaa misooma Oromoo jechuudha. Bakka Oromoon jirutti hundumaa yeroo hunda deebi'ee lataa warri akkas gadi nu qaban illee odoo nu dhiisanii homaa waan balleessuu waan awwaaluu hin dandeenye irratti wal miidhuu lamaan keenya yuu miidha malee bu'aa hin qabu. An dhufee asirratti argamuun ko guddaa na gammachiisee abdiillee naa kennee dhalataan Oromoollee akkuma kanatti itti fufa kan jedhuun abdii qaba. Walumaa gala gabaabduutti wanni san Oromoodhaan ta'e yoo jiraatu. Yaa Oromoo addunyaan kun jabaa malee hin beektu nama kabaja ofii kennee mirga isaa eeggatu malee nama ormarraa waa argadha jedhee kadhatee nama eeggaturraa namuu mirga namaa hin eegu. Kana beektee waan sirraa eegamu wareegama baaftee mirga kee kabachiisuu qabda. Lafa gaarii qabnaa, uummata bal'aa qabnaa, aadaa guddaa qabnaa, akkuma sana diina qabnaa. Diina keenya dinnee mirga keenya hin miinu nama najjeefnu namatti hin dabarru mirga keenya garuu eegsifachuu qabna jedhee dhalataan Oromoo gara fuulduraatti itti yaadee ammallee akka gaariitti calqabameera. Oromoon Oromummaa isaatiin boonee odoo maqaan jijjiirratiin odoo amantaan jijjiirratiin ani Oromoof hin jedhee akka kanatti akka boonuun arguu barbaada. ተስፋዬ ገብረ አባላለሁ ደራሲና ጋዜጠኛ ነኝ። ወደዚህ ወደ ዋሽንግተን ዲሲ የመጣሁት በኦሮሞ አሶሲዬሽን ኦሮሞ ስተዲስ አሶሲዬሽን በጋበዘኝ መሰረት በኮንፈረንሱ ላይ ለመገኘት እንዲሁም በመጫናቱ ለማ 50ኛ ዓመት ክብረ በዓል ላይ ለመገኘት ነው የመጣሁት። እግረ መንገድ ደግሞ በዚህ በኦሮሞ ተማሪዎች ላይ የሚደረገውን የግፍ ጭፍጨፋ እስር ግድያ ለመቃወም ደግሞ በዚህ ሰልፍ ላይ ተገኝቻለሁ። namoota hiriira kana irratti hirmaatan keessaa tokko kan ta'an obbo Sintaayyoo Warqinaa bilbilaan akka dubbisnetti Texas magaalaa Houston irraa akka hirmaatan nutti himuun kaayyoon hiriira kanaa ajjechaa fi hidhaa uummata Oromoo irratti raawwachaa jiru mormuun sagalee ofii dhageessisuu akka ta'ee fi Oromoon hangafa bu'uura sirna dimookiraasii kan ta'e sirna gadaa akka qabu uummata addunyaatti beeksisuudha jedhan. Hiriirri har'a Washington DC'tti goonu kan Maccaaftuu Lamaa qopheesse. Hiriirri kun yeroo adda addaa bakka adda addaatti namoota adda addaatiin haa godhamu malee walumaa galatti hiriiruma Oromoon
hirmaatanuu iyyi keenyas iyyuma saba keenyaa sagalee biyya saba keenyaa dhageessisuudha. Hidhamtoonni keenya seeraan ala hidhaman hiikamanuu Oromoo lafarraa saarraa buqqisuun haa dhaabbatu. Maqaa mootummaatiin uummata irratti goolii uumuun haa dhaabbatu. Ajjeechaanii fidhaan dararaa saba Oromoo irra gahaa jiru haa dhaabbatu kan jedhudha walumaa galaatti har'a qophaa'e kun. Abbootiin gadaa adda addaa hirmaataniiru. Oromoonni seetota Ameerikaa bakka adda addaarraa, Kaanaadaarraa, biyyarraas kan dhufanii bakka adda addaati Ayirooppirraa namoonni dhufanis jiru. Namoota bakka adda addaati dhufaniyyuu hiriira kana irratti hirmaatu. Wanti nama gammachiisu keessaa tokko Oromoon har'a karaa isa duriitti waan deebi'aa jiru natti fakkaataani. Abbootiin gadaa konkolaataadhaan marfamanii deeman kan agarsiisu. Oromoon bulchitoota isaatii fi sirna gadaatiin buluudhaaf safuu inni qabuu fi iddoo inni kennu agarsiisuudhaaf. Jarri kuni abbootii gadaati. Abbaan gadaagaa aadaa Oromoo keessatti iddoo guddaa kan qabudha. Akka yeroo ammaa pireezidaantii, nugusaa, muummicha ministeeraa maal jedhamanii akka waamamu kabaja jaraaf godhamutiyyuu saba Oromoo keessatti abbaa gadaatiif godhama. Kanaaf hiriirri kun inni rakkina biyya keenya saba keenya irra gahaa jiru duwwaattuu hin taane Oromummaan maal akka fakkaate agarsiisuus kan of keessaa qabudha. Innaa argiteessa ta'e uffannaa adda addaa uffatamee jira. Gaachana keenya, eeboo keenya qabanneerraani. Kanaaf hiriirri keenya hiriira wal makaati miidhaa saba Oromootii fi Oromiyaa irra gahaa jiru gar-tokkoon isaa karaa biraatiin immoo aadaa seenaa Oromoo isa biyya keessatti akka dhokatu godhamee har'a mootummaan abbaa hirree wayyaanee uummata Oromoo burjaajessaa jiru sana nu ilmaan Oromoo hiree gara alaatti ba'uu arganne ambaasaaddara uummata keenya saba keenya biyya keenya taane aadaa keenya agarsiisa. Mirga saba keenyaatiif immoo falmii barbaachisaa ta'u gochuudhaaf kan waliigalteedhaan itti bobbaane jechuudha walumaa galatti. Kanaaf abbootiin gadaa konkolaataa irratti marfamanii kan deemaa turan kanatti argite. Stop killing innocent Oromo people. Seek justice. Oromo people seek liberty. Oromo people seek justice. Ethiopian regime, stop killing innocent Oromo people. Innocent Oromo people. US, stop financing tyranny in Ethiopia. US, stop supporting dictator in Ethiopia. Release Oromo political prisoners. Oromos, we seek justice. We seek freedom. We seek human rights. We seek democracy. Ethiopia is not respecting human rights. Ethiopia is not respecting democracy. There is no democracy in Ethiopia. There is no justice in Ethiopia. Stop killing Oromos. Stop killing innocent children. Stop killing Oromo farmers. Stop killing Oromo farmers. Ethiopia, stop detaining innocent Oromos. Justice for all. Peace, yes. Peace, yes. Peace, yes. Peace, yes. Justice, yes. Justice, yes. Justice, yes. Justice,
Amma kan argamnu as waajjira ministeera biyya alaa Ameerikaa State Departmentii fuulduratti waggaa 50ffaa hundeeffama waldaa Maccaa fi Tuulamaa ilaalchisee hiriirri nagaa bal'aan as magaalaa Washington DC keessa godhame. Hiriirri nagaa kan gubbaatti Oromoon naannoo adda addaa kan naannoo Washington qubataniif akkasumas kan hundeeffama waggaa 50ffaa Oromootii fi biyyirra dhufanii fi akkasumas waldaa qorannoo Oromootii fi as Washington DC dhufanii Oromoon hedduutti argamee jira. Hiriirri nagaa kunni akka warri hiriir kan qophees jedhanitti mootummaa Ameerikaatiif illee gaafii adda addaa galchanii gargaarsa mootummaa Itoophiyaaf godhaa jirtanii mirgi ilmaan namaa akka inni sarbamuu fi uummanni Oromoo akka inni buqqifamu godhaa waan jiruu fi Ameerikaan poolisii ishii irra deebitee xiinxaltee akka gargaarsa mootummaa Itoophiyaatti goota akka qorattee yookaan dhaabdu gaafatanii jiranii. Dhugumaanuu hiriirri nagaa kan gubbaatti hirmaannaan dubartootaa akka malee guddaa ture. Hirmaannaa dubartoota qofa osoo hin taane kan maanguddoota kan ijoolleen hiriirri kan gubbaa guddaa ture. Sagantaan bal'aan hiriirri kan gubbaa qopheessine yeroo biraan dhiyaata. Gabaasamni dhiyaata fi Ankadiiroo Eelamoo Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii fi State Departmentii fuuldura. Egaa daawwattoota keenya gabaasa hiriira mormii Washington DC'tti qophaa'e irratti xiyyeeffachuun qophii isiniif dhiyeessaa turre asuma irratti xumurreerra turtii gaarii.